Ustaz, Oh, Iyyasu amma gaa osoo gara dhuraayin ga'e mataa marraatii kaa deemnaa Iyyasuus eessaatii gara biyya lafaa dhufe? garaa haadha isaa keessaati. Laakki hin Eh, jedhu kaa achirratti. eessaa Achirra jire? jiru. Garaa haadha isaa keessaatii hin jedhu. Innaa gara biyya Garaa haadha isaa lafaatiin dhufiin jedhama. Eessaa jedhare? miti kaa garaa haadha isaa keessa hin jedhu koo bara. Eessaa jedhare? Eessaa jedha natti maa eessaa jedhare? Inni iddoo jedhu hin qabu. Abbaa isaarraatii jechuudha. Hin jedhu. Abbaa isaa Eessaa fidan hin jedhu. Hin jedhu. eessa jira ree gara haadha isaa keessa kan jedhu sikkoon jiru. Kana Haadha irratti isaa maal irraa jettaa? dhalachuu Maatiyos Wangeelii irratti nutti hime. Maatiyos keessatti gara haadha isaa keessaa dhalachuu. Yesuus namni jedhamu garaa ishii keessaa bahuu kan nutti hime. Luuqaas Wangeelii irratti garaa ishii keessaa dhalachuudha. Akka gara addunyaa kanatti kan inni dhufe. Gaafa inni gaafa urjiiwwan garaa garaa harcaani gaafa jedhu gaafa Yesuus Kiristoos garaa ishii keessa gara addunyaa kanatti dhufe miti. Iyyasuus Kiristoos yeroo inni dhalate osoo hin taane Isaayyaas yeroo inni fannifame yookaan immoo yeroo inni harka Yihuudotaatiin gara Maal jettani Yesuus yeroo dhalate osoo hin taane yeroo warri Yihuudotaa qabanii fuula isaa dhiigaan bade sana dubbate jechuudha. Amma Iyyasuus Kiristoos dura osoo hin dhalatiniin dura hin mul'anne ture jechuudha. Akkuma abbaa isaati amalummaadhaan tokko waan ta'eef abbaa wajjin jechuudha. utuun fannifameen Yesuus hin mul'anne. Osoo ayyaadallee osoo hin dhalatiniis hin jedhu. Osoo hin dhalatin. Osoo hin dhalatin maa nuun mul'anne ayyee. Biyyee. Naatiif waaqayyo tokko miti. Maaliif amma kitaaba raajii Jechuun Farhaanin argitanii beektu utuun dhalatiin dura. ati waaqa miti ka maali? Waaqa miti maa Yesuusis waaqa miti barkan irratti dubbataa jiru Yesuus waaqa miti. Fakkeenya ani Farhaan utuun dhalatiin dura na argitanii beektu naan. Akka ati dura jirtu kitaaba qulqulluu keessatti barreeffamee jira. Osoo hin dhalatin dura akka jirtu. Fakkeenyaaf isin akka dura jirtan barreeffamee jira macaafa keessatti. Ani maqaan kiyya kaafamee hin dubbatamne garuu namni akka jiru hin jira. Maqaadhuma kaafamee kan dubbatame hin jiru Yesuusis maqaa kaafamee hin dubbatamne. Hin jira Yesuus Kiristoos kitaaba qulqulluu keessatti akka Inni kakuu haaraa keessatti san booddee Yohaannistu booda raasee malee warri duratti maqaa isaa kaasanii kan haasaan tokko hin jiru kakuu moofaa keessatti jechuudha. Isin fakkeenyaaf maqaan kaafamtanii jechuun maqaa keessan ispeesifikaali isin ta'ee osoo hin taane isinis jalqaba utuun uumamiin dura akka turtan hin dubbata wangeelli. Ani kan hin jedhe garuu isin argee beekan namni utuun dhalatiin isiniin. Ish galatooma. Amma fakkeenyaaf turuu kiyyaatii fi Yesuus Kiristoos turmaanni isaa yookaan immoo akkamitti wal turtiin keenya garaagarummaa guddaa qabaa jechuudha. Waaqayyo jira gaafa jennu amma akka namaatiin osoo hin taane amalummaa isaatiinidha jechuudha. Akka nuti isa arguu dandeenyu osoo hin taane akkaataa nuti isa arguu hin dandeenyetti kan inni jiru malee akka nuti booda yaada Waaqayyoo keessatti akka uumamnu yookaan Isti Yesuus jalqaba jiraachuu san agarsiisa. Utuun dhalatiin dura Yesuus jiraachuu san agarsiisa. hin jira. Ayyeen agarsiisa wangeela irraa jiru. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko mee baasaa dubbisa. Boqonnaa tokko jalqaba sagalee waan hundumaa dura sagalee ture sagaleenis Waaqayyo bira ture sagaleen sunis Waaqayyo ture jedha. Eeyyee sagaleen suni waa hundumaa dura ture jedhamuti. Sagaleen sun waa hundumaa dura ture jedhamuti. Sagaleedha kan kennechaa jiru. Sagalee. Rakkoo eeka rakkoo tokko hin qabu akka deemna sagaleen sun. Sagaleen kiyya dhaga'ama. Yesuus Yesuus otoon dhalatiin dura jiraachuu kan jiru maa sagaleedha. Sagaleedhaan Kan kiyya moon isaaniidha jiru sagaleen ni dhaga'amaa hin jiru. Quraana keessatti anis nam ture ani Farhaan ture isaa wal jirtu al tokkos. Wal jirtu. Ni jira amma ni jira deebee jira neetworkiin keessan na fakkaata. Kan kiyya daa'i. Laa kan Ustaz Farhaan. Ustaz Farhaan isin irra bilbilamee jira seera. Isin irratti bilbilame Ustaz Farhaan? Irratti bilbilamee tole. طيب أباك إذا مال جتن وان جتني يسوس دورة جراتشو رتد عبدنتي فكاتا يسوس دورة جراتشو رقم مالي رجتن Wangeela Yohaannis hin kaase Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko. وانجيل يوحنس بقولنا توكو لكوسو توكو طيب مال جدا Meeree dubbisa jalqaba sagalee ture sagaleen sun Waaqayyo bira ture sagaleen sun immoo ofuma isaatii Waaqayyoon ture jedha. سجليتش مكان إسا يسوس توريمو Maqaan isaa Yesuus akka ta'e immoo 14 irratti garsiistee dubbista.
La jechuun gaafeen Ustaz Farhaan akkasumatti hin fakkaatu. Maqaan sagalichi sagaleedha. Sagalichi sagaleedha. Ammoo wannaan Yesuus Yesuusidha. Maqaan Yesuus jedhamu kun muutii irraa kaafadhaa dubbadhaa Ustaz Farhaan yoo deebitanii jiraattan. Inni dhaga'ama Ustaz Farhaan? Bilbilli irratti bilbila. Eeyyuu abbaa kidaan dubbadhaa ayyee. Ennaa sagaleen suni hundumaa dura turuu isaa nutti argisiisa. Amma fakkeenyaaf Iyyasuus akka ta'e immoo lakkoofsa 14 irratti maal jedha? Sagaleen sun dhufee ofii isaatii maal ta'e jedha. Sagaleen sun dhufee foon ta'e yookaan immoo foon akka uffate nutti argisiisa jechuudha. Sagalee maaliin isin jedha? Sagaleen sun maqaan isaa Yesuus ture moo? Awwa. Ay waa'ee maqaa miti ko amma kan irratti haasaa jirru waa'ee jalqaba turuu isaatiitidha. Jalqaba eenyu turu? Jalqaba turuu Iyyasuus Kiristoos. Yesuus jedhamaa tureeree suni sagaleen sun Yesuus duraan turee jiraare moo sagaleetu jijjiirame jechuu jirtan? Dubbii maal jedhamtu sin bakka waan namni jeen dhageessanii sin siyaasa dubbii siyaasa fayyadamtu bakka sin siyaasa dhiisaati waaqayyo dura jiraaf hin jiru irratti haasaa bakka waaqayyo Yesuus Kiristoos eega dhalatee Yesuus jettee moggaafta jedhame malee sagaleen durumaa jira bakka waaqayyo bira eenyu taanaan namni waaqa argee beeku hin jiru namni ija waaqayyo arge fuula waaqayyo arge Yesuus Kiristoos qofadha nus waaqayyotti kan amannuu fi isa Yesuus waaqayyo biraa dhufe ammoo gara waaqayyo nama meeqa wajjin haasofna Ustaz Farhaan yoo jiraattan haasofsiisame maaliif nu battarre sagaleen durumaa jira siniin jedhame miti sagaleen jedhan Yesuus jedhamamoo dirqama Yesuus ta'uu qaba xiqqoo dubbadha. Sagaleen kun neetworkiin isin qabee jira qofa viidiyoo isin cufame yoo isin hojjate viidiyoo isin cufaa yoo isin hojjatame amma dhagama Ustaz Farhaan niitoorkii kiyya miti ustaaza wal qoyaa niitoorkii biraatu natti seene lama ta'ee hojjeta jennaan akkas ta'a gidduutti daataa fi waayifaayi walitti dhufe akkas ta'a. Eeywa tamam haasofsiisa ni dhaga'amaati haasofsiisa. Abbaa kidaan haasofsiisa warri kaan cal jedhaa dhiifama. Abbaa kidaan na dhageessu. Miti bakka karaa seera qabeessa gurraaf sirrii miti namni yoo siyaasa yoo fayyadamu gurraaf sirrii miti bakka namatti tolu. Ati ol sitti kooshi jara waliin haasaa dhiifama. Haasofsiisaan ela yoo gaaffii keessan isiniifan deebisaa gaaffii kanaaf immoo deebiin sirrii miti yoo jettanii fudhachuu dhiisuun mirga keessani. Inni gaaffii kiyya hubattaniitu garuu gaaffii kiyya hubattaniitu garuu akkan jedhe namni Iyyasuus jedhamu kun maqaan Iyyasuus jedhamu kun ergan dhalatii otoo hin dhalatiin dura hin ture maqaan kun. Maqaa isiniin hin jenne amma waa'ee maqaa irratti haasaa hin jirru Iyyasuus waa'ee maqaa haasa'u jira kaan waa'ee maqaa haasa'u jira akkan jedhe namni Iyyasuus jedhamu kun otoo hin dhalatiin dura ture iyyuu siin hin jedhe maqaan Iyyasuus jedhamu kun namichi Iyyasuus jedhamu kun otoo hin dhalatiin dura hin turedha gaaffiin koo. Miti kaayisa irratti haasaa hin jirru innis hin jira koo Iyyasuus jechuun amaanu'eel. Animmoo haasa'u jira. Maal jalqabama sagaleen sagalee dhumatee jalqaba ture waa'ee sagalee miti kan haasaa jiru sagaleedhaan isinis hin turtanii anis nan ture akka sagaleedhaan jechuudha. Anka sagalee son taane Iyyasuus maqaadhuma Iyyasuus jedhamu kanaani otoo kakuu moofaa keessatti dhufee durbee Maariyaam irraa hin dhalatiin hin ture iyyuu jedhan. Maqaasiin jechaan jiru laamman maqaanis hin jira garuu Amaanu'eel akka inni dhalatu kakuu moofaa raajicha Isaayyaas keessatti barreeffame. Ganaa ka dhalatu kaanni ganaa ka dhalatu malee ka dhalate miti. Ergasiitii booda kunoo dhaggeeffadhu rakkoo tokko hin qabu sasiifan ibsa. Jalqaba osoo hin dhalatiniin dura Amaanu'eel akka dhalatu raajichaan dubbatamee jira jechuudha. Akka dhalatu sun akka dhalatu. Eeyyee. Kaza barri 5,500 yookaan immoo barri abaarsaa sun erga xumurameeti booda Iyyasuus Kiristoos rakkoon qabu bara 5 walakkaan danda'aman kalaqoosa waaqayyootti jechuudha. Barri sun erga xumurameeti booda Iyyasuus Kiristoos ilaaliga. Iyyasuus Kiristoos jalqaba turee jira osoo hin dhalatiniin dura akka dhalatu raajiidhaan dubbatamee jira jechuudha. Jalqaba turee wayka sagalee ture sagaleedhaan ture jechuudha. Kanaaf animmoo kan isin gaafadhe sagalee osoo hin taane Iyyasuusumti wanni jedhamu kun hin ture ituun dhalatiin durbee Maariyaam irraadha. Akka Iyyasuus jedhamee moggaafamu kitaaba qulqulluu keessatti barreeffamee jira osoo hin dhalatiniin dura. Ikkoo kanaafuu Iyyasuus Kiristoos kan jedhamu erguma durbee Maariyaam deesseeti miti. Laakki duruma kakuudhaan jira. Qoy Silaa'oo immoo maal jedha al tokko Silo'aam al tokko naa obsi. Abbaa kidaan Iyyasuus wanni jedhamu otoo hin dhalatiin dura maqaan kun kennameef namni Iyyasuus jedhamu hin ture. Iyyasuus jettee moggaastaa kan jedhu hin jiru
Inni yeroo erga dhalatee booddee kan moggaafamu inni Maatiyos Wangeelii irratti boqonnaa tokko irraa kaasee lakkoofsa 18 irraa akkas jedha. Amma lakkoofsa 23 dubbistan. Lukaas Wangeelii irraa boqonnaa tokko kaasee lakkoofsa 26 irraa kaasee dubbistan hin jira. Sanaan isin hin gaafanne yeroo dhalatu Yesuus jettee ni moggaaftaa ka jedhu miti kan isin gaafadhe. San dura namni Yesuus jedhamu Waaqas haa ta'u namas haa ta'u otoo Yesuus hin dhalatiin dura Yesuus ka jedhame kun hin jira tureyyuu maqaa kanaani. Inni kakuu moofaa keessa hin jiru Yesuus kan jedhu jechuudha. Kakuu moofaa keessa Yesuus kan jedhamu kan inni argame yoomii booda Yesuus Kiristoos kan argame. Bataam turu ama bareeda. Yesuus kan jedhamu kan argame yoomi. Kan argame miti kan dhalatee jedhe. Isu haadha rakkoon hin jiru dhalatee jechuun argame jechuudha. Maa hiikni isaa miti akka macaafaatti. Miti hin argameef dhalateen garaagarummaa qaba. Dhalachuun keenyaa fi dhalachuun Yesuus Kiristoos garaagarummaa akka qabu beektaa? Garaagarummaa qaba. Mee akkas taana ishee faarfannaa keessatti boqonnaa 91 lakkoofsa 2 irratti gaarreewwan hin dhalatanii jedha. Maal jechuudha? Gaarreewwan maalirraa dhalatan? Hin dhalatan jechuun maali? Ani gaaffii isin gaafadhe bara. Garaagara waan jettaniif hin dhalate jechuun maali? Amma fakkeenyaaf namni sin dhalataa, horiin sin dhalataa, gaarreewwan hin dhalatu gaafa jedhamu hin argamanii argisiisaa jechuudha. Hin argamanii jechuun maali? Hin dhalatee miti kaan. Dhalatee fi amma hiika lama qaba siin jedhe dhalachuun kiyyaa fi dhalachuun Yesuus Kiristoos garaagarummaa guddaa qabaa siin jedhe. Maali garaagarummaan keessan natti himaa? Garaagarummaan keessan? Garaagarummaan keenya amma fakkeenyaaf nam tokko gaafa dhalatu kiromozoomiin dhiiraa fi kiromozoomiin dhalaa erga walitti dabalameeti booda dhiira yookaan dhalaa ta'e dhalataa jechuudha namni tokko. Yesuus Kiristoos garuu sanyii dhiiraa malee ilaal dhaggeeffadhu gaa. Sanyii dhiiraa malee jalqaba sagalee ture sanatu dhufee qulqulleetti dubaroo Maariyaam irra bulee jechuudha. Garuu lamaan keessan dhalachuu miti akkaataa isaatu gargari malee. Ikkoo maarree kaasitti maatan jira. Ikkoo akkaataa isaatu gargari miti. Akkaataa isaatu fakkeenyaaf akkaataa itti dhalantantu gargari malee lamaan keessanuu dhalattanii jechuudha miti. Eeyyee. Hin dhalate jechuun hiikni isaa maali? Akka macaafaatti mee amma gaarreewwan hin dhalatan gaafa jedhamu. Waa'ee gaarreenii miti amma qoyka maalati gaarreen dhiisiitti waa'ee kiyyaa fi waa'ee dhalachuu Yesuus. Isin hin dhalattan jechuun maali? Isin hin dhalattan jechuun maali? Na dhaladhe jechuun ani fakkeenyaaf uumamadha jechuudha. Abbaa kootii fi haadha kootii Yesuusoon dhalate jechuun dhaggeeffadhu ka. Abbaa kootii fi haadha kootii wal bira gahee akkan uumamu yookaan immoo akkan argamu na taasisee jechuudha. Galatooma kana. Maariyaamii bira inda'u gaaffii si gaafadha rakkoon qabu. Yesuus Kiristoos akkuma namaati yookaan immoo akka namaatti dhalate yoo jette namni abbaa qaba haadha qaba. Abbaan Yesuus Kiristoos eenyudha? Ayyee ani akkasiin jenne Yesuus Kiristoos akkuma nama kamiittuu dhalate hin jennaan. Nu musliimoonni illee hin jenne. Garuu akkan isiniin jedhe hin dhalate jechuun ni jirta. Silaa'oon piliis maayikii keessa fadhume nama guddaa waliin haasa'aa jira. Kabajaa illee waliin dubbatu jira. Nu jeeqinaa dhiifama ishee. Hiika isaan beektan jennaan abbaa kidaan jechuun akka qaldii maqaa namaan kennamu kun maara gadha. Tole. Wanni jechaa jiru hin dhalate jechuun tokkodha nuun jechuudha miti. Fakkeenyaaf addaaf hin dhalate yoo jedhame yookiin hewaan hin dhalatte yoo jedhame tokkodha miti akkaataan garuu Yesuus hin dhalatee fi isin hin dhalattaniin gargarootaa tan akkaataan dhalanni keessanu garuu dhalachuu jechuun lamaan keessanu uumamuu jechuudha miti hiikni isaa garuu. Lakki uumamuu hin jedhu Yesuus hin uumame osoo hin taane hin dhalatee jedhama. Ikkoon dhalatee jechuun hin uumame jechuu miti. Rakkoo tokko hin qabu. Asuma irratti gaaffii tokkoon gaaffii keetti siifan deebisa gaaffii maani jechuudha. Amma fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos kitaaba qulqulluu wangeela Maatiyos boqonnaa 3 keessatti gaafa cuubamu bishaan keessa dhaabbatee abbaan maal jedheen zintuutu wallee isaa fakkara ilmi koon hin jaaladhu kunoo jedhee ilma isaa ta'uu Yesuus Kiristoosiif ragaa ba'ee jira tokko jedhe. Yesuus Kiristoos ilma waaqa abbaatidha jenna nuti jechuudha. Tokko kitaabnis ragaa waan ba'uuf Yesuusis abbaa koo jedhee waan waamaa tureef jechuudha. Amma fakkeenyaaf ati haadha keerra dhalattee jirta. Ati haadha keerra gaafa dhalattu abbaa qabda moo hin qabdu? Qaba. Abbaa hin qabda tokko. Abbaan kee suni si godhate jedhama moo si uume jedhamame? Abbaan kee na godhate jedhama. Eeshi Yesuus Kiristoosii fi abbaan isaa waaqa abbaa erga ta'eeti. Abbaan Yesuus Kiristoosiin in uume jedhama moo ilma isaa yookaan immoo hin godhate jedhama? In uume jedhama. In jedhamu. Akkamitti fakkeenyaaf anaan abbaan shan mis hin gaafadha. Fakkeenyaaf abbaan koo haadha isaa jaartii isaa faana waan ciisee fi hin godhate jedhama. Waaqayyo eenyurraa godhate? Waaqayyo sagalee isaa gara dubaroo Maariyaamiitti akka inni dhufe dhalatu taasisee jira koo bara. Ilma koo Waaqayyo eenyurraa godhatee hin godhate jenna fakkeenyaaf eenyurraa godhate?
Maariyaam irraati akka inni dhalatu yookaan immoo Maariyaam irraati kan inni dhalate jechuudha. Ikkoo hin godhate jennaare Maariyaam irraa godhate ilma jennaa nuti. Ikkoo ilma isaatiidhaan siin jechaa jira akkoo bara. Ikkoo Maariyaam irraa hin godhate hin jedhama Waaqayyo. Abbaa Kidaan. Nagama. Abbaa Kidaan nagama sagaleen gojo. Indemina wae gaafi kana dhitee kabra wal gaafa nadra. Nagama itti fufa akkasumas. Abbaa Kidaan jirtu? Abbaa Kidaan tu badena fakkaata haa deebanii Umar kun. Aywa. Nama guddaadha na fakkaata nama yaadasiya. Yoo jiraata wal deebisaa. Baabaa qaban ture jara gaafa hedduu gaafachuu ture. Deebisaan yaa jamaa warri wannaadha. Niitoorkii jaraa ta'uun hin mala. Ayyee siiloomi kana dubbistammoo mee siiloomi kana dubbisa ayyee. Sagalee namaa qabee Abbaa Kidaan ergadha deebisaati yookaan. Sagalee namaa qabuuf asirraa bu'uun qabaal tokko sagalee namaa qabu. Bo'ee. Waa qabaa kotta rakkoo. Onna deebistu ishii dirqama waan ta'eef. Ayyee tole. Barreessa deebisee. Tamam. Ayyee deebisaan Abbaa Kidaan. Ayyee. Kana ol seensiftanii isin bakka Abbaa Kidaan gabbustanii. Way Abbaa Kidaan seensisaa si gabbusee si amaan erga jedhu. Galeetan jira jechuudha. Indee asumarraa narratti bilbilanii dabaree bilbilli kiyya baay'ee jala waan jiru irraa na baasan. Okay. Ayyee tole. Ayyee. Mee Ustaz Farhaan wajjin haasoftanii Abbaa Kidaan dhiifama agasii fi siloo aamii kana dubbisamee yeroo takka. Rakkoon qabu asuma. Ayyee tole. Wajji itti fuftanii Ustaz Farhaan adeemu yoo gosi inni deebi'e seensisaanii. Tole. Siloo aam jirta akkam nagaadha? Kamsin. Jira alhamdulillah. Ayyee atoo waan jettu qabdamee atilleen akkasumatti Yesuus Kiristoos nama guutu jettee amantaa? Andurumaa kaaseeyyuu namuma maatii keenya irraa kaasee maatiin keenya hundiyyuu namuma amantaa kan hordofudha. Haa ta'aniiti garuu namni erga guddatee namni erga baratee amantaa erga barate waan gaarii fi waan yaaraa adda baafatee waan sirrii hin taane taanaan gadhiisuu hin danda'a namni kamiyyuu iddoo hubatee booda jechuudha. Anamma akka maatii kora dhaladhee guddadhee amantaa kotteen guddadhee amantaa nama kamiyyuu nan hordofaa. Waa Yesuus Kiristoos akka nu hubadhetti Yesuus Kiristoos yeroo baay'ee isin warri Islaamaa kun siyaasa fayyadamtu bakka siyaasa amantaan immoo siyaasaan ni kamu siyaasaan ni hoogganamu. Dubbii micciiramaa dubbii jallaatiin ni kamu wangeellis ta'e wanti kamiyyuu haqa yeroo haasa'uudha malee. Akka fooniitti saayinsii jechuun miti baayoloojiin siyaasa oguu jettu poolitikaa baantamoo nu ajjeesisuu barbaaddeeti moo poolitikaa keessa hin jirru nuti. No jechi siyaasaan fayyadamu bukkee qabaa waa hin taaneen hiikkatu wangeela bakka Yesuus Kiristoos dubbiin taphattu siyaasa fayyadamtuun jedhiniiti nu ajjeesisini dubbiin taphattuu jedhi yoo xiqqaate yoo. Inni rakkoo qabu akka hiikkatanitti hiikkadhaati. Siyaasa fayyadamtuu nuun jette booda ammoo namni dhufee gareen shaadaa siyaasa fayyadamte jedheetiin kun dhufee nu ajjeesa booda. Ayyee tole. Ati amma maal yaaddaati? Namni gareen shaadaa erga jedhame gareen shaadaa kun warra namoota amansiisanii gara amantaa ofiitti namoota waaman kana natti fakkaata warra dhugaa bahan amantaa isaanii warra lallabatan natti fakkaata. Garuu amantaa namaa xiqqeessaa waaqa namaa arrabsaa tuffii fayyadamaa arraba jalaa fayyadamaa namni amantaa fudhatus hin jiru namni amanus hin jiru Yesuus Kiristoos. Laa hin arrabsinu arraban fayyadamnu nuti situ dogongora hubate malee nuti arraban fayyadamnu. Maal dhagaan jiru maal Yesuus Kiristoos namadha jechuun tuffiidha lammaffaa immoo Yesuus harree yaabbatee nama kan jedhu nuyi miti bar macaafatu jedha macaafa irratti yaa kennu immoo. Macaafa irraa barattoonni Yesuus illee nama jechaa ni turani macaafni nama kan jedhu ragaa ni ba'a macaafni ni jira macaafa irraa siyaa kennume. Lakkeen hin fedhu waan beekan maal naa godha ifoon beekuna dubbisu. Mee siyaa kennu ani fakkeenyaaf amma
hojii ergamoota boqonnaa lama lakkoofsa 22 bani meeroo takka yoo macaafa biraa qabaate. Phexros maal jedhee gaafa uummatatti dubbatu yaa isin yaa saba Israa'el jedhee. Yaa saba Israa'el Waaqayyo karaa Yesuus nama Naaziriit kana hojii dinqiitii fi hojii gurguddaa hedduu hojjeteetiin jira. Isin ammoo isa qabdanii ajjeeftanii dabarsitanii kennitanii akka ajjeefamu gootanii jedhee dubbata. Nama Naaziriitidhaan. Yesuus nama Naaziriit kana Waaqayyo karaa isaatiin hojii hedduu hojjetee jira jedhee dubbata. Yesuus illee ani nama jedhee jira. Ani nama jedhee dubbatee jira Yesuus illee. Beekamaadha kan Yesuus ilma namaati yeroo jedhu maal jette Silo'aa? jedhu osoo hin taane Yesuus Kiristoos ani ilma namaati gaafa jedhu an nama ofiin jechuu barbaadu osoo hin taane dhaga'ama. Maal jechuu barbaadee ture? Gaafumayyuu Waaqayyo duraan dursa Ani nama jedha bara ani nama akkasiidha jedha. Ani nama akkasiidha ajjeesuu barbaaddu jedhee dubbata. እና ኢየሱስ ክርስቶስ ilma namaati akkamitti ilma namaa ta'ee biyya lafaarra namni jiru hundumtuu maqaa biraan qabu nama malee namni kamiyyuu koottaa nama uumna kan jedhe Waaqayyo yeroo takka naaf oolche. Galee jira safaraan. Salaamu alaikum. Na biraa mul'atu wajjin jiru ta'u. Hayya tole abbaa kidaan deebi'aa tole. Abbaa kidaan ka duratti isin deebi'aa ergadhaati deebi'aa. Guddisaa ka Ustaz Farhaan hin gubbaa sanii bakka Silo'aamii kana kaa'ame. Awwal gaafa wayii gaafadhu. Ni gaafatta qoyyoo takka. Silaa'oom. ايوه هتبسيطها أستاذ فرحان مي يعني في قصيدة يعني ما عندي نشاط جرى أنا بقرأ واقعي أبا Baga jiraatte. اوكي Gaaffii isaanii waliin jalqabe xumurrumoo akkam? ايه واي ما يسوس ياسم نمي Gaaffiin jara gaafate ture. يور بس Namni Yesuus Kiristoos jedhamu qaamaanii ture iyyuu siin jedhe to durbee Maariyaam irraa dhalatiin jedhee gaafatanii ture. Yesuusin malee namni maqaa biraa qabu hin jiru. Itoo Yesuusin dhalatiin duras immoo namni itti waamames hin jiru. Gaafa kakuun galameefi garuu gaafa kakuun galameefi amma nuyi gaafa dhalanne dhiira keenyaaf dubara keenya namni beeku hin jiru. Abbaan qofaati koo edda wal qunnamanii nama ulfaa'ee ulfooftee booda mucaan dhalatu kun dhiiradha dubaradha wanti beekamu hin jiru. Maqaan naaf kennamis hin jiru. Eegan dhaladhee eenyummaan koo baramee booda maqaan naa kenname. Yesuus Kiristoos garuu otuma Yesuus garuu etuma hin dhalatin inni duraayyuu jira ka sagaleedhaan hafuuraa waan jiruuf deebee qaama uffate gaafa dhufu maqaa Yesuusitti akka fayyadamuuf dursa kenname malee waan dura hin jirretti argame miti. Yesuus Kiristoos waan haaraas miti inni sagaleedhaan hafuuraa waan Yesuus jedhamee maqaan dura kennameef jira mee agarsiis. Eenyu kenneef? Kan dura kenname Yesuus jettee immoo gaaftaa jedhamee hin jiru. Inni kaa durbee Maariyaamii kaa inni kaa durbee Maariyaamii waan ta'eef suni dura dursame osoo hin taane kana ergamaa Waaqayyootu ergaa kana fide rakkoon hin jiru waan ganaa dhalatu maqaa kana moggaasaniif malee kun waan addaa miti maqaa kennuun waan addaa miti tole garuu isa bee namni Yesuus Kiristoos jedhamee waamamu akka jiru beektaa? Yesuus Kiristoos dura namni hin jiru. Yesuus ka jedhamu jira moo hin jiru? Hin jiru. Yeesi garsiisaa qoytu san sin agarsiise mucaa tokkosu jedhu kana dubbisee keessatti deebi'a. Tokkosu mee jirta shaadaa jechaa roon fakkaata qoy. Sitti deebi'a. Shaadaa. Shaadaa. Tokkosu jirta? Haadhoo koo jira. Akka fayyaa keedha? Nagaa galata rabbii akkam. Nagaa alhamdulillah jabaatta? Jajjabaadha aboo akkam nagaa keessanii? Nagaa alhamdulillah. Maal ajajamnu mee? Ustaazii kiyya shaadaan qabachuu fedha beektaa garuu shaadaa qabachuudhaan duratti waan tokko tokko osoo na barsiistanii maal jettanii qabachuuf fedha abboo. Okay. Ati maal amantaan kee? Dur? Waaqeffataadha. Waaqeffataadha? Ayyoo. Ayyee bareeda. Waa'ee amantii irraa xiqqoo ishii daqiiqaa muraasa sitti himnuure sammoo? Digaa isa barbaadeen aga tokko tokko waan isin nan beeka garuu aga tokko tokko nan beeka garuu
Waan yeroo ispeesifikii kophaatti gaafachuu barbaaddu hin jira wanti gaafannee si ibsuu barbaaddu. laa isinumti na barsiisa. Ayyee akka walii galaatti wanti si ibsinu nuti musliimoonni jalqabumaa kaanee amantii islaamaa kana rabbiin nu kennuu isaati. Rabbiin quraana keessatti boqonnaa 30 irratti rabbiin ilma namaa kana amantii uumamaa irratti isaan uume jedhee nutti hima jechuudha. Amantii irratti nu uume kana immoo ofiisaa akka nu jaallate boqonnaa 3:19 irratti amantii islaamaa kana anatu siniif jaallate. Boqonnaa 3 irratti. Boqonnaa 3 irratti immoo amantii musliimaa malee amantiin biraa tokko illee hin jiru jedhee nutti hima. Boqonnaa 3:85 irratti immoo namni amantii islaamaatiin adda amantii biraa barbaadu inni guyyaadhumaa sana warra badiinsaa irraatii jedhee nutti hima. Amantii islaamaan adda ala amantii biraa akka barbaadu inni guyyaadhumaa warra badiinsaati jedheetu nutti hima Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu amantii islaamaa jalqaba dhugaa ta'uu isaati kan nuti amannu. Amantii islaamaa kunoo maalinidha jennaani amantii islaamaa kun tokkicha rabbi tokkicha isa dhugaa sanaaf isa qofaaf sagadu isa qofaaf wanni inni ajaje tolee jechuu isa qofaaf ajajamu jechuudha. Maal islaama jechuun jechuudha. Rabbi sunoo waaqni sunoo isa kami jennaan waaqa uumaa waa hundumaa ta'e isa samii fi dachii guyyaa 6 keessatti uume. Boqonnaa 50:33 irratti dhugumaan nuti dachii fi samii waan isa gidduullee jiru guyyaa 6 keessatti argamsiisnee jedhe. Dachii fi samii waan isa gidduu jiru jechuun muktis, dhagaanis, namnis, horiinis, beelladnis wanti hundumaa jechuudha. Allah jechuun isa kanadha jedhe. Kanaaf Quraana keessatti boqonnaa 22:5 irratti yaa ayyuhan naasu yaa ilma namaa jedhe laal musliimoota qofan jenne. Yaa ilma namaa isa waaqeffataas, isa yahudaas, isa kiristaanaas, isa kamiinuu yaa ilma namaa in kuntum fi reebin mimma khalaqnaakum yoo nuti wanta isin uumne keessatti shakkii qabdan taatanii jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Shakkii tokkon godhatina nuti biyyoorraa isin argamsiisne abbaa keessan Hawwaa fi Aadam jalqabaa achirraa isin argamsiisne. Dhiifa maal tokko bilbila kaasa hojiirra jira waan ta'eef dhiifa guddaa. Sani koppii linkii godhaaf baleeyyan. Dhiifama dhagaama sagaleen koo. Jira ustaas. Saniifuu isiniin immoo jedhe jalqaba bishaan irraati yookiin ispeermii irraati kan argamtan. Ispeermii irraati immoo gara dhiiga ititaarratti dhufadhume silaa oom dhiifama sagaleen jeeqaara. Sagalee nyukka'e silkii gadi sagalee kanas. Miyuuti qabadhu dhiifama yookiin yoo lama biraa baname tokko cufi. Achimmoo maal jedhe bishaan irraati dhiiga ititaa taatanii dhiiga ititaa irraati immoo foon goone isin uumne foon sana irraati immoo lafee isin goone foon xiqqoo sana lafee itti jijjiirre harka fuula waan garaagaraa goone san booddee lafee sana immoo foon uffisnee nama guutu isin taasisneedha Rabbiin Quraana keessatti jechuudha. Ana kan isin uume isin argamsiise jechuu jira. Kanaafuu Allah nuti jenne Allah kan samii fi dachii ilma namaallee uume sanadha. Allah nuti jennu ammallee kan hin dhalchine kan hin dhalanne kan hin nyaanne kan hin dhugne kan hin rakkanne kan namatti hin haajomne kan waaqa biraatti hin haajomne kan ofiisaa iyyuu wanti hundumtu itti haajomudha. Quraana boqonnaa 112 amma 4 yoo dubbiste Allahin tokkicha kan fakkiin isaa ka biraadhaa hin jirre kan isa fakkaatu tokko hin jiru tokkichadha bakka tokkicha tokko osoo hin taane tokkicha jechuun kan isa fakkaatu hin jiru jechuudha. Ka biraa kan boodee irra dhufne inni hin dhalchu hin dhalatu ammallee wanti hundumtuu uumamni hundumtuu isatti haajomuu jedhe. Ammas Allah nuti jennu suni kan hin nyaanne kan hin dhugne garuu kan nama nyaachisee obaasudha. Boqonnaa 6:12 akkasuma boqonnaa 56 lakkoofsa boqonnaa 50 lakkoofsa 56 irratti maal jedha? Ilma namaa fi jinniillee akka jarri na gabbaraniif na sagadaniifan uume jedhe. Itti aansee maal jedhe 57 irratti maa uriidu minhum jararraa waan barbaadu akka na nyaachisan hin obaasan hin barbaadu. Ammoo ani jara nyaachise kan obaasudha jedhe Rabbiin dubbate jechuudha. Inni nyaata dhugaatii namarraa naajamu, qarshii keerraa naajamu, fuula keerraa naajamu, bareedina keerraa naajamu, dhiiga ati dhangalaasurraa naajamu. Boqonnaa 22 irratti maal nu jedha? Rabbiin lan yanaala Allah. Rabbiin isinirraa Allahan kun isinirraa hin barbaadu. Dhiiga isin qaltan hin barbaadu. Bifa isin qaltan yookiin bifa keessan hin laalu. Walaakin yanaalu taqwaa. Inni sodaa Rabbii qabaachuu keessan barbaada malee kan inni bara abbaa kidaanin naagashaa ol. Inni ka barbaadu sodaa isin Rabbiif ajajamtan isin irraa barbaada malee isin bareedaa taatan fokkisaa taatan dhiiga qaltanii dhiiga maal taatan dhiiga dhangalaastan hin barbaadu. Dhiiga nu dhangalaase
nu jedhee akkas ta'e wanni jedhamu tokko hin jiru. Nu jedhee du'e wanti jedhamu tokko hin jiru. Waaqa dhugaa akkasiitu jira Islaamaa keessaa jedhee nutti hima. Kanaafuu waan nuti gabbaru Allah nuti gabbaru kan akkasiitidha jechuudha. Kan namaa hin du'e kan dhiigaan dhangalaasiif jedheen akkas ta'e kan hin jennedha jechuudha. Hin beena fakkaatanii torkisaa ol deebisaan inshaAllah ta'e. Amma gara shaadaatti deemna wanni ol deebi'e. Abbaa kidaan tokko tokko barreessaa naatu sin galcha. Abbaa kidaan. Hello. Oh, yang jirtame? Tole, mee gaaffii si gaafadha. Akka wangeelaatti Yesuus Kiristoos namadha jedha. Okay, dhiifama utaachiin darbiin Yesuus Kiristoos nama miti naan jettee turte miti maqaan isaa Yesuusii waamamu isa dura hin jiru naan jettee mi? Yesuus dura hin jiru. Yesuus isa Barnaabaas isa mana hidhaa ture sana natti buuf deemta. Isa malee ka biraan Yesuus inni Barnaabaasis ka biraan jira. Innumtu uumama maqaa uumamaa ta'uu isaa baguma isaanuu barte. Yesuus inni mana hidhaa ture Barnaabaas sun uumama maqaa uumamaa mitiire Yesuus ka jedhu. Iya ka wangeela irra biraatti agarre garuu isa mana isa nuu baasaa gaafa jedhani. Kabiraas itti agarsiisa rakkoon hin jiru. Kabiraas itti agarsiisa garuu Yesuus ka jedhu kun maqaa uumamaa maqaa uumaati. Yesuus jettee moggaaf ta'e malee amma maqaa uumamaa fi uumaa maal qaba? Jechuun amma fakkeenyaaf Yesuus duratti namni uumama ta'e kun Yesuus Barnaabaa kan jedhamu kun tokko kan ol gashaa inshaAllah. Maqaa uumamaati miti Barnaabaas kun uumama miti. Yesuus inni Barnaabaas jedhamu sun. Ari hin danda'ama maqaa moggaafachuuni. Maqaa isa fakkaachuu miti maqaa baafachuu. Kanaafuu garuu maqaa uumamaati miti Yesuus ka jedhu. Maqaa uumamaa bakka maqaa waaqayyootti waamta jedhamedha. Uumaa addaan hin baasne. Garuu maqaa uumamaati yooti maqaan inni moggaafate tokkosu kana ergeen jira sanis ergaa inshaAllah. Akkan siin jedhe Yesuus kan jedhu maqaa uumamaa ta'u sana dura nama uumamaatu itti waamamaa ture. Yesuus Barnaabaa kan jedhamu jira kan biraallee Yesuus ka biraan jira siin jedhe. Duraa booda isaa waan hin beekuun qaba mani Barnaabichaa fi Yesuus isa kana seenaan isaanii adda ta'uu qaba maal ta'u Yesuus amma umuriidhaan biyya lafarra yeroo dhufe Abrahaam Yesuus ishi kan Yesuus kana dura jiru si garsiisu Yesuus kana dura ka jiru kakuu moofaa keessa ka ture nama kakuu moofaa keessa ture Yesuus jedhame akka waamu si garsiisu. Amma duraa booda isaa maal godhan amma Yesuus gooftaa moo gooftaa miti wallala amma Yesuus kaleessa yoo gooftaa miti maqaadhuma isaarraa iyyuu jalqabee Yesuus kan jedhamu maqaa uumamaati maqaarraa kaase maqaarraa kaasee iyyuu malee maqaa uumamaa maaliif gooftaa miti? Maaliif gooftaa miti gooftummaa eessatti dhabe? Eessatti dhabe gooftummaa? Gooftummaa waa'ee gooftummaa isaan jiru waa'ee waaqummaa sitti dubbataara Yesuus Kiristoos maqaan isaas waaqummaa maqaa waaqaa miti innis waaqa miti isin jedhe tokkoffaa abbaa kidaan kana Yesuus gooftaa ta'uu mutti naman taate. Yesuus gooftaa ta'uu hin beekta waaqa haadhiisu gooftaa ta'uu san beekta. Anu gooftaadha warra kun hojjechiisaa jiru kanarratti gooftaadhaan. Garee. Gooftaa jechuun waaqa miti. Bakka waaqa miti Yesuus. Gooftaa jechuun warra hojjechiistuu yookaan warra bulchitu irratti gooftaa ta'uudha. Fakkeenyaaf bakka nama hojjechiisaa jiru kanatti ani gooftaadha. Gooftaa jechuun hojjechiisaa jaraati. Fakkeenyaaf wangeela keessatti hojjechiisaan tokko saraatinyoota isaaniitiin gooftaa jedhee dubbatee jira jechuudha. Gooftaa ko jedhanii waamanii jirani. Gooftummaanii waan namaa kennamu waan namarraa fudhatamu jechuudha. Yesuus Kiristoos immoo gooftummaa isaa akka wangeelli dubbatutti wangeela Maatiyuus boqonnaa 28:19 irratti gooftummaa hundumtuu lafaa fi samii keessatti naa kenname jedhe gooftummaa aaboo. Kanaafuu aaboo kennameef malee waaqa miti inni. Aaboo kan kenneef eenyu jennaan waaqatu kenneef. Waaqni aaboo hin fudhatu hin kenna malee. Kanaafuu inni aaboo kenneef eenyu jennaan waaqadha. Inni fudhate immoo namadha jechuudha. Saniif nuti amma Yesuus Kiristoos namadha akka jennu. Okay, sinama Allah tamantu Allah kana eenyutu argee dhufe sagalee. Allah kanatti eenyutu argee dhufe inni kana fakkaata inni ne hojiin isaa akkas jedhee kan isa argee dhufe sin amansiise eenyudha sinin. Fuula Allah kana argee eenyudha. Isini waaqayyo nuti argee dhufe sin amansiise. Yesuus. Siloam. Yesuus waaqayyo argeera. Siloam. Argeera maal sak. Oh abba. Isin akka agarsiisa. Sagaleen durumayyuu isa bira ture hin jedhu. Hin argeen jedhu waa Yesuus isin jedhe Yesuus argeera waa sagalee naasofnaan Yesuus Kiristoos waaqayyo argeera. Maa biraa dhufeeyyuu biraa dhufee biratti deebi'eeyyuu biraa dhufas ana abbaat onan baa deebi'ee immoo isa nan fudhaa hin jedhe isumadha. Dura ammoo hafuuraan ture. Namni waaqayyo arge tokkollee hin jiru jedha macaafa keessatti. Tole tokko jiru kaayee namni argee hin jiru Yesuus hin malee. Yesuus namadha takkaan argine ka Yesuus hin argine namadha bari Yesuus.
Si galee? Yesuus nama maaltu godhe abboo? Yesuus ati abbaa kee haadha kee irraati qunnamtiidhaan dhalatte. Yesuus Kiristoos durbeerraa kan dhalatee fi Maa namni isa haadhaaf sagalee abbaa tura malee sanatu dhalate nama hin hafuura tura jedhamu? sanatu. Silaa'oom. Namni haadhaaf abbaa malee dhalate nama hin jedhamu? Nama kan inni guutummaan guutummaa namadhaan. Hayyee akkas taanaan mee dhaqiti Ibroota boqonnaa torba Ibroota mee boqonnaa torba lakkoofsa 3 irraa ilaalmee tokko dubbisite. Nan dubbisa booda jedha. Amma si dubbisee si agarsiisu sitti moo yookiin Malka Saadiqii beeyta? Malki isaa deeqqee dhan beeka. Malka Saadiq abbaa hin qabu, haadha hin qabu, garuu akka ilma Waaqayyoo bara baraan jiraataadha jedha. Amma inni nama moo Waaqadha? Akka ilma waaqayyo bara baraan jiraataadha kan isa kottan dubbisanis. Kanaafuu Waaqa moo nama jennaan inni bara baraan jiraata, akka ilma Waaqayyootti jiraata, haadhaaf abbaallee hin qabu, hidda dhalootallee hin qabu jedha. Yesuus Kiristoos illee hidda dhalootaa qaba. Inni kun moo hidda dhalootallee hin qabu jedha. Hiddaaf sanyii hin qabu dhagaa. Inni kun maaliif isa uume hin beekan. Kanaafuu inni Waaqayyoodha moo nama dhareenni? Siyoom dhagaye waaqa. Siyoom dhagaye. Maayikii cufadhu saami, maayikii cufadhu hin jeeqeen taraa kee gadhu. Tole inni abbaaf haadha hin qabu, jalqabaadhuma hin qabu, hidda dhalootaa hin qabu, ammallee akka ilma Waaqayyootti bara baraan jiraataa jira. Inni Waaqa moo nama Malka Saadiqiin kun? Amma isaan waaqumaaf nama sarara maal qabna? Ani kanan beeku Yesuus qofan beekan. Yesuus Kiristoos gooftaa koo fi waaqa koo ta'uu isaan beeka malee. Silaam kiyya. Akkan siin jedhu abbaa koo, bareedaa koo, amala qabeessa koo, amala qabaannaa nu as baatee haasofte, amala qabaannaa nu dhaggeeffattee taraa waliin haasa'u jirra. Wanni asitti walitti himuu jiru dhugaa barbaachadha malee dirqama fakkeenyaaf anarraa uffata kana qabadheera waan hin jedheef uffata kana malee qabareedu tokko hin jiru uffanni biraan jiru jedhee ija koo duunfadheen taataanaan uffata kana caala warqii ta'e meeqatu jira jechuudha. Garuu kunis uffata ta'e osoo jiruuti uffata biraallee ilaalladhe yookiin bitachuus ta'e fudhachuuf illee carraa biraa barbaadachuun qaba sii galee. Kanaafuuti wanni jechaa jirru dhugaa barbaacha dhugaa walitti himuudhaaf erga ta'e Yesuus Kiristoos waan haadharraa qofa dhalateef Waaqayyo hin jedhamu. Fakkeenyaaf Hewaan abbaa qofarraa argamte haadha waan hin qabneef isheen Waaqayyodha hin jedhamtu. Maal jennaan sun uumama Waaqayyoo keessaati. Rabbiin akka barbaadetti nama uume nama argamsiisa. Fakkeenyaaf Quraana keessatti maal nu jedha? Boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irratti nuti namarraa isin argamsiisnee jedha. Namarraa isa kam? Addaamirraati. Isarraa immoo dubartii isaa yookiin jaartii isaa argamsiisnee jedha. Nuun immoo isaanirraa isin baay'ifnee nuun jedha. Yesuusin immoo boqonnaa 3 lakkoofsa 59 irratti abbaa malee haadharraa argamsiisnee nuun jedha. Kun amma haalli 4 faallaan Addaam anaaf siidha. Addaam haadhaaf abbaan qabu anaaf sii immoo haadhaaf abbaa qabna faallaa waliiti nuti. Waaqayyo dandeettii isaa agarsiisuudhaaf Addaamiin haadhaaf abbaa malee agarsiise anaaf sii immoo haadhaaf abbaan agarsiise. Kun dandeettii isaa guuttate. Fakkeenyaaf Hewaaniin haadha qofarraa abbaa qofarraa argamsiise. Faallaa ishii immoo dandeettii isaa agarsiisuuf jecha Yesuus Kiristoosin immoo haadha qofarraati argamsiise. Haala 4 ilma namaa kana uume. Kanaaf Quraana keessatti boqonnaa 42 lakkoofsa 35 akkasirratti maal jedha? Abbaa kidaan dhiifama daqiiqaa 2 qofa naa obsaatti isinitti deebi'a. Maal jedha? Walillaahi mulku samaawaati wal ardi jedha. Wanti samii fi dachii keessa jiru hundumtu kan Allaatidha jedha. Yahbu liman yashaa'u inaatha. Abbaa barbaadeef dubartii qofa kennaadha laal bultii tokko keessatti mana ibsaaf abbaa manaa keessatti abbaa barbaadeef dubartii qofa kennaa jedha. Wayahbu liman yashaa'u dhukuur abbaa fedheef immoo dhiira qofa kenna mana keessatti jedha. Abbaa barbaadeef awu yuzawwijuhum dhukuraanan jedha yookiin immoo durbaaf dhiira godhee mana keessatti uumaa jedha oo barbaade. Arfaffaadha kun immoo sadaffaadha. Arfaffaan hoo awu yajaalu waaqiimaa jedha. Abbaa barbaade immoo seena taasisaa jedha ilaali. Dandeetti Rabbi naafsi haala 4 uume mana tokko keessatti illee haala 4 argamsiisa Rabbiin. Tokko dhiira qofa argamsiisa mana tokko keessatti. Takka immoo dubara qofa argamsiisa. Takka immoo durbaaf dhiira wal keessa godhee argamsiisa. Tokko immoo maal godha? Maseena ishee taasisaa jechuudha. Kun arfatu dandeetti Rabbiiti. Abbaa fi haati dhiira qofan argadha jedhanii hin arganne. Takka dubara qofan argadha hin arganne. Takka immoo dhiiraaf dubara wal keessa dhalchee miti kan inni dhalchee Rabbi kenneefi malee. Takka immoo namni maseenan ta'a jedhee miti kan maseena ta'e. Kana hundayyuu kan godhe Rabbi. Kanaafuu Addaamiin haadha abbaa malee kan uume Rabbi. Hewaaniin haadha malee kan uume Rabbi. Yesuusin haadha qofarraa abbaa malee kan uume Rabbi. Anaaf sillee abbaa fi haadharraa kan argamsiise Rabbi haala arfan kanaan jechuudha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos ilma namaa karaa raajii adda ta'een Waaqayyo isa argamsiisana jennee amananu musliimoonni jechuudha. Akkas abbaa koo abbaa kidaan yoo jiraatan itti naasofsiisti deebi'a jaran barbaada waan ta'eef warra ortodoksii kana dhiifama ishee xiqqoo ishii lablaba godhetti deebi'a. Abbaa kidaan jirtu?
Dhiifaman argatta abbaa koo jaratu jiru dursee abbaa kidaan kun jalqabanillee ni tokkitu baasanii dhiifaman godhe. Ayyee. Isin bilbilaa yeroo fakkaata dhiifama. Eeshi. እና ዋይ መልክ ሰደቂፍ ዋይ ኢየሱስ ክርስቶስ ወል በረቀብደ ኢየሱስ ክርስቶስ አዳ Gaaffii jalqabaataa deemnu kanaaf isin gaaffii wayii qabannee jira koof keessan sana finnee hasaa dhufnu dhiifama waliin kan sila irra dhaabne irratti. Akkasii wayyu? rakkoon qabu itti fuuna. Eeyyee. Waa'ee argamu irratti haasa'aa turre anaaf si argama haadhaaf abbaarraa argame abbaan kee haadha keerraa si argatee naan jettaniimi. Eeyyee. Ishi Waaqayyo Yesuus Kiristoosiin durbee Maariyaam irraa argateen jedhama. Argate osoo hin taane fakkeenyan sii kaase waan ilaam fakkeenyaa. Ishi maal jedhama meena kima maal jedhama? Waaqayyo Yesuus Kiristoosiin durbee Maariyaam maal godhe jedhama? Maal yoo dhaggeeffanne malee deebiin. Ishi sin dhaggeeffadha rakkoon qabnaa deebisa. Waaqayyo Yesuus Kiristoosiin durbee Maariyaam irraa maal godhe jedhama? Ani ko fakkeenyan siif kaase waa'ee namni namarraa dhalachuu Yesuus Kiristoos abbaa qaba gaafan siin jedhu abbaan isaa yookaan Waaqayyo abbaan akka namaatti argate osoo hin taane ilma isaatidha. Sagalee isaa ture waan ta'eef sagaleen isaa kun immoo dhufee namarraati dhalate. Abbaa waan ta'eef hidhuume hin jedhamu siin jechuu barbaade tokko. Maal hin jedhamu? Ilma isaa waan ta'eef hidhuume hin jedhamu. Maal godhate jennare? Maal godhate jennare? Ilma isaa. Maal akkamitti dubbadhaa? Sagaleen kiyya jira? Jira. Maal godhate jennare hin dhuume hin jedhamu argate maal godhate jenna tole. Durbee Maariyaam irraa maal godhe jedhe? Imba irraatii bahe Yesuus Kiristoos abbaa irraatii bahe jedhama. Eenyurraa? Abbaarraa isin gaafanne. Abbaarraa isin gaafanne durbee Maariyaam irraa maal godhame jedhama? Ni dhalate. Durbee Maariyaam irraa abbaanu maal godhe durbee Maariyaam irraa ta'e? Abbaarraa bahee dubroo Maariyaam irraatti dhalateen jedhe. Ikkoo kanaafuu abbaan gahee tokko hin qabu durbee Maariyaam keessatti? Sitti maatan jiraam abbaarraa bahee dubroo Maariyaam irraatti dhalateen jedhe. Ikkoo abbaan kuni gahee gadameessa ishii keessatti gahee tokko hin qabu? Hin qabu maal gahee hin qabu gaafa jettu amalummaan isaanii tokko waan ta'eef abbaa wajjiniin tokko waan ta'eef ekkona dhaggeeffadhu ka amalummaadhaan tokko waan ta'eef amalummaadhaan tokko erga taaniiti amallee kan biraa waan hin qabneef abbaan ilma isaa irratti aaboo kan biraa yookaan immoo gadameessa dubroo Maariyaam akka inni keessa buluu fi gahee kan biraa jechuun gahee ilmi yaadu irraati yookaan immoo gahee fedha ilmaa irraati waan addaa tokko hin qabu. Abbaan gahee tokko hin qabu jechuudha durbee Maariyaam gadameessa keessatti. Gahee hin qabu gaafa siin jedhu amalli isaanii tokkodha akkoo bara. Ani waa maraas hin gaafanne gahee durbee Maariyaam keessaa Yesuus argamuu irratti abbaan gahee qabamoo hin qabu? Gahee akkamii? Gahee ma fedhe haa ta'u qabamoo hin qabu gahee? Lakki gahee akkamiin jedhe ko gahee sana danaa baasi kan siif ibsee jennaanii. Jechuun Yesuus ishee irraa dhalachuudhaaf Yesuus durbee Maariyaam irraa dhalachuudhaaf gahee qabamoo hin qabu Waaqayyo? Innumtiyyuu Waaqayyoodha waaqa sakamtuu gahee irratti qabare. Okay, Waaqayyo inni irraa ba'ee dhufe sun Waaqayyo inni irraa ba'ee dhufe sun inni isin irraa ba'ee dhufe jettan sun gahee qabamoo hin qabu durbee Maariyaam irraa dhalachuu irratti? Ela Yesuus Kiristoosii Maariyaam irraati kan inni dhalate qaama adda ta'eenidha akkoo bara. Qaama adda ta'e gaaffiin koo kana miti qaama adda ta'e immoo miti gaaffiin koo Waaqayyo inni irraa ba'ee dhufe sun durbee Maariyaam irraati Yesuus Kiristoos bahuudhaaf gahee qabamoo hin qabu? Abbaa Kidaan? Sagaleen kiyya nagaama? Nagaama. Isinitti bilbilaa fakkaata dhiifama. Narra bilbilamaa jira Ishi amma hoo nageessume? Nan dhagaa ammayee nan dhagaa. Hayyee durbee Maariyaam irraa Yesuus dhalachuudhaaf abbaan gahee qabamoo hin qabu? Gahee ati jettu kanatu naa galuu dide akkoo bar gahee maaliiti dhaan jedhe? Yesuus Kiristoos garaa Maariyaam keessaa bahuudhaaf yookiin Yesuus Kiristoos garaa ishii keessatti argamuudhaaf gahee qabamoo hin qabu Waaqayyo abbaa? Gahee sanatu naaf hin galle gahee maaliitidha?
akkam jedhee isinitti maree gahee uumuus haa ta'u gahee dhalchuus haa ta'u gahee waan fedhe haa ta'u gahee tokko qabamuu hin qabu miina afaan amaariffaatiin የራሱ ሚና አለው ወይስ የለውም? የለውም ብለን ኧረ ijoollee keessanii harrafaa jedhanii mee narra bilbilaa jedhanii asuma keessa taa'anii jechuudha. Ijoollee keenya moo ijoo maal godhaa itti bilbiltu ijoollee bilbilaa ijoolleen keenya lakkoofsa keessan isaaf danarra sin agarreeyo. Hayya. Hin jira lakki baayorra jira bilbilli kiyya. Baayorra jira ittiin bilbiliinaa gaa dhugaa ta'e ijoo ittiin bilbiliinaa please. Yoo dhuguma ijoollee musliimaa taatan rabbiin sodaadhaa ittiin bilbiliinaa. Tole itti fufaa. Dhugaadha. Hayyee. Gahee Waaqayyoon inni irraa bahee dhufe durbee Maariyaam garaashii keessa bahee seenee bahuudhaaf Yesuus Kiristoos gahee qabamoo hin qabu. Gahee uumuu hin qabu tokko jedhe ofii isaatiiyyuu uumaa waan ta'eef abbaa wajjinii wal qixa waan ta'eef jechuudha. Amma fakkeenyaaf Yesuus gahee tokko qaba uumuu uumama isa hin taane gahee qabamoo hin qabu Waaqayyo. Innumtuu waaqadha ko waaqa isa kamtu gahee irratti qabaree hin jedhe ko bara. Kanaaf Waaqayyo mata ofii isaati garaashii keessa seenee baheera. Ilmi isaa eeka waaqatu dubaroo maaramii garaa ishee keessa bulee dhalate. Okay, Waaqayyumatu dhaqee garaa keessa bu'ee dhalate jechuudha. Kanaaf Waaqayyo biraan jiru jechuudha isa garaa ishee keessaa malee. Waaqayyo kan biraan hin jiru waaqa sadii hin qabnu nuti waaqa tokko qofa qabna bara. Kanaaf Waaqayyuma isa jennu sanatu dhufee durbee Maariyaam garaa ishee keessa seenee bahe malee Waaqayyo biraan jiru miti naanni garaa keessa jiru. Jiru eessa jira ree? Waaqni kan biraan keessa. Tole Waaqayyo yeroo garaa ishee keessa ture sanatti eenyutu addunyaa kana astadaadaraa ture? Lakki Allah yeroo arshii irra jiru si jammare eenyutu biyya kana bulcha koyi. Rakkoon qabu sinii deebisa abshira. Sirriitti sinii deebisa. Sirriitti sinii deebisa. Kana naa deebisa. Yeroo Yesuus Kiristoos yookiin Waaqayyo ni tokkichi sun garaa keessa jiru Waaqayyo isa kamtu astadaadaraa ture? Sagaleen kiyya jira? Sirriitti jira. Abbaa Kidaan. Ayye yoo ulfaate kanarraa darbu ayyee gaaffii biraaras ni darbu. Waaqayyo garaa tokkollee. Okay, jirtuudha. Narra bilbilamaa jira malee waan narra siniif darbuuf hin qabu. Ish jiraannaan moo naa deebisa? Narra bilbilamaa jira dhiifama. Ela waaqa jechuun iddoo hundumaayyuu hin jira jechuudha. Waaqa jechuun iddoo hundumaan jira. Alaa abbaan Daawit maal jedhe si fakkaata? Yoon bishaan keessa seene bishaan keessa hin jirta bakkitti si jalaa deemanii dhokatan hin jiruu jedhee jira. Kuni mul'uba kullee yookaan immoo iddoo hundumaa guutuu ta'uu isaa nutti argisiisaa jechuudha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos Waaqayyo garaa Maariyaam keessa taa'ee addunyaa kana bulchaa ture jechuudha. Garaa Maariyaamii qofa keessa miti koo bara addunyaarra ture malee. Adduu hundumaa ture raba. Maa gadameessa ishii keessa seene naan hin jenne isin. Maarreekaa qaamaanidha koo kan hin dhalataa jiru. Maarree qaamumaan Waaqayyo qaamumaan ishee keessa seeneetu addunyaa kana astadaadaraa ture miti bulchaa ture. Garaa ishee keessa Maariyaamii ishee keessa bule sana iyyuu uumaa isheedha koo bara. Tole galatooma Waaqayyo garaa Maariyaam keessa taa'ee yookiin gadameessa Maariyaam keessa addunyaa bulchaa ture tole galatooma fiteera gaaffii kan maal jedha asumatti Waaqayyoon gahee tokko illee hin qabu jettan na fakkaata mee Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 5 dubbisaa. Maal jedha dubbisaa sinumti? Isinii baasee dubbisuma akkasumatti isinitti himu? Rakkoon qabu dubbadda. Yoo ittiin dabaleen har'aan hir'isina mate. Lakki ittiin dabalu ni hir'isu. Maal jedha boqonnaa 10 lakkoofsa 5 irratti ati waan aarsaallee hin jaallanne foon abboomamu moo naa qopheessitee jedha miti Yesuus Kiristoos Waaqayyoon. Maal jedha? Ati aarsaa qalamu hin jaallanne garuu ammoo foon abboomamu naa qopheessitee jedha. Eeshi meerree baasaa dubbisaa mee? Rakkoon qabu si dandeessa. Amaariffaanis rakkoon qabu. Oromiffaanis. Ibroota boqonnaa 10 Ibroota 15 irra akkana jedhame. Kanaaf Kiristoos gara biyya lafaa yemmuu dhufe ilaala sirriitti. Kanaaf Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa yemmuu dhufe. Ustaaz. Yesuus amma gaa osoo gara dhuraa hin gahin mataa marraatii kaa deemnaa Yesuus eessaati gara biyya lafaa dhufe? Garaa haadha isaa keessaati. Laakki hin jedhu gaachirratti. Eessaa jire? Garaa haadha isaa keessaatii hin jedhu.
Innaa gara biyya Garaadha lafaa isaa sun dhufin jedhama. Eessaa jedha ree? miti ka garaadha isaa keessa hin jedhu koo bara. Eessaa jedha ree? Eessaa jedha natti maa eessaa jedha ree? Inni iddoo jedhu hin qabu. Abbaa isaarraatii jechuudha. Hin jedhu. Abbaa isaarraa. Eessaa fidan hin jedhu. Hin jedhu. Eessa jira ree garaadha isaa keessa kan jedhu sikkoon jiru. Kana Haadha isaa irraa dhalachuu Maatiyos Wangel irratti nutti hime ka Maatiyos keessatti gara haadha isaa keessaa dhalachuu Yesuus namni jedhamu garaashii keessaa bahuu kan nutti hime. Luuqaas Wangel irratti garaashii keessaa dhalachuudha ka gara addunyaa kanatti kan inni dhufe. Gaafa urjiiwwan garaagaraa harcaani gaafa jedhu gaafa Yesuus Kiristoos garaashii keessaa gara addunyaa kanatti dhufe miti. Ilma abbaa ta'uun isaa sikkoo kitaaba qulqulluu keessatti barreeffamee jira yookaan immoo abbaa hojii walqixa ta'uu isaa. Isinis ilma abbaati isinitti maal isinis ilma abbaati sana isinitti agarsiisa rakkoon hin jiru. Amma garuu kana sirra jiru xumurrume kana sirra jiru xumurree isinis ilma abbaa kana agarsiisa. Isa jalqabaa naaf deebisaa ka abbaa eessaa akka inni dhufe osoo hin beekini eessaa akka inni dhufe osoo keessaa dhufe ka gara haadha isaa keessaa dhufe. Hin jiru. Achirra hin jiru. Eessaa dhufe ree? Hin dhalate. Ela maaramii irraa dhaggeeffadhu. Maaramii irraati hin dhalate jedhama malee hin dhufee hin jedhamu. Dhalatee isa dhufe gaafa dhalatee isa dhufe. Hin dhufee miti hin dhalate gaafa dhalatu gara biyya lafaa kanatti. Gaafa dhalatee isatti achas dhalateen siin jedhe. Gara biyya lafaa kanatti. Gara biyya lafaa kanatti. Hin dhufe jechuun hin dhalate jechuudha bar. Hin dhalateef hin dhufeen tokko miti. Maal jedhama maal nure? Eessa? Hin dhufee hin dhalateen tokkodha. Ayya akkam ta'e ree Yesuus Kiristoos akkam ta'e natti maa hin dhufe jechuun akkami? Hin dhufe jechuuf hin dhalate jechuun tokkodha hin jedhe. Yoo gargartee isin moonatti maa ishii Yesuus hin dhufe jechuun maal jechuudha? Hin dhufe jechuun ikkoo qaama adda ta'een abbaarraati gara lafaa kanaatti dhufee bar. Gara lafaatti dhufee boona. Akkamitti dhufe natti maa akkamitti akka dhufe natti maa hin dhufe jechuun egaa dhalachuu erga hin taane hin dhufe jechuun akkami? Sagalee abbaarraati bahee gara dubaroo Maariyaamii. Hin dhufe jechuun akkamii? Hin dhufe jechuun akkamitti dhufe? Akkaataa inni itti dhufe natti maa? Hin dhufe jechuun. Erga garaa kee adoo miti ta'e. Isinitti maan jiraam indee? Maal dhageessan? Ikkoo akkamitti dhufeen siin jedhe amma abbaa bira ture naan jettani abbaa biraa yeroo dhufe akkamitti dhufe Yesuus? Sagaleedhaan dhufee gara dubaroo Maariyaamii. Akkamitti meera sagalee maaliitiin? Akkamitti dhufe sagaleen sun? Akka namaatti osoo waaqa waan ta'eef akka inni itti dhufe asiin bahee achiin bahee dhufe hin jedhamu. Kanaafuu hin dhufe hin jedhamu kaa? Hin dhufe hin jedhamu kaa? Akkas taanaan keessanis hin dhufe hin jedhamu akkas taanaan? Hin dhufe hin jedhamu. Maal jedhamu? Maalan beekaree waan jedhamu? Maalan beekaree waan jedhamu? Waan jedhamu maalan beekaree? Hin dhufe jechuun hiikni dhufe jechuun dirqama lukaan deemee dhufuu jechuudha miti. Hin dhufe jechuun gara addunyaa kanaatti dhufe jechuun hin ergame jechuu ta'uu danda'a. Gara addunyaa kanaatti dhufe jechuun hin dhalate jechuudha. Fakkeenyaaf mucaan koo gara addunyaa kanaatti erga dhufe waggaa 10 yoo jette erga dhalate jechuudha hiikni isaa. Tole isin nama guddaadhaa abbaa fidaan jechuun maqaa maaragaatiin isin waamuu jira kabajaanii osoo beektanitti dubbiin jallisinaa. Tole itti hafuuf akkana jedha. Miti kaa isa kana hin dhufeen amma bakka akka isin jettanitti waaqumaa dhufe haa jennu gara gaaffii kottaa deemu rakkoon tokko hin jiru. Rakkoon tokko hin jiru. Namoota as jala jiranitti deebii kenna rakkoon hin jiru. Sammuu namaatu adda baafata kan. Kan itti aanu waan ta'eef gaaffiin koo. Ati aarsaa kennaa sin jaallannee jedhe. Garuu dhaqna abboomamu naaf qopheessitee jedhe. Maal jechuudha? Eeyoon dubbataa jira jecha kana. Yesuus. Meerreessa irra jira. Kunoo maal jedhama lakkoofsa 5 irraa. Kanaaf Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa yommuu dhufe ati aarsaa kennaa sin jaallannee garuu dhaqna abboomamu naaf qopheessitee. Meerrees qabaa dubbisaa maalee achi nukkaamsina. Ayyee. Filiippi godhame. Kunoo kanaaf Kiristoos gara biyya lafaa yommuu dhufe ati aarsaa kennaa sin jaallanne garuu dhaqna abboomamu anaaf qopheessitee taa jedhe. Eenyuun jedhe? Waaqayyoon jedhaa rakaa? Meerre Waaqayyoo kan jedhu. Eenyuun irree kan inni jechaa jiru qaama naa qopheessa kan jedhu. Miti kaay waaqa kan jedhu meerre eessa jiraan jedhe achi keessa. Ayyee itti aanee si dubbisa tole. Ati kennaa qalmaa isa gubamutti aarsaa sababii cubbuutiif dhiyaatuttis hin gammanne. Kanaaf ani immoo macaafa maramu keessatti waa'ee kootiif akkana caafamee jiru yaa Waaqayyo kunoo ani jaalala kee raawwachuudhaaf dhufeeraa jedhe kunoo yaa Waaqayyo de. Eeshi. Kanaafuu Waaqayyoon jechaa jira. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Tole. Yesuus Kiristoos kan inni dubbataa jiru kan inni ittiin dubbataa jiru foon dhalate sanaanidha jechuudha wanta ati beekuuti qabdu. Tokkoffaa. Kanaafuu dhalachuudhaaf Yesuus Kiristoos dhalachuudhaaf foon durbee Maariyaam keessatti Waaqayyo qopheessee fira miti. Ikkoo innumtiyyuu waaqa dhaqqoo bariisata ofii isaatii qopheesse waaqa siin jechaa jira bara. Ofii qopheessite hin jedhu naa qopheessite chaanii jira malee
Ofiin qopheessan jenne naaf qopheessitee chaanii jira. Eesh rakkoon qabu. Yesuus Kiristoos gonka nama gonka waaqaa. Kanaafuu Yesuus Kiristoos dhalachuudhaaf Waaqayyo foon sana gudrubee Maariyaam keessatti qopheessee fira miti. Abbaa Kidaan. Ara waaqa sodaadha warree zalaa natti bilbiltaadha dara waaqayyo. Eeshi waaqa soda waaqatti amantanii sodaadha. Mee natti Ani maaqa. warra gaaffii barbaadanii kan kaa'e. Eeshi Yesuus Kiristoos gonka Foon waaqa qopheessee fira moo qopheessine? ofii isaati qopheeffate koo bar waaqa ergan siin jedheeti waaqni kan biraan hin jiru waan ta'eef ofii isaa Ofii qopheeffate. qopheeffateen jedhuun. Yaa Waaqayyo jedhee Waaqayyo isaatti dubbataara Yesuus Kiristoos yaa Waaqayyo jedhee bara. Fi karabaay. Tokko amala namummaa isaatiin amala waaqummaa isaatti dubbataa jira bar. Sine. Ekkoo isa tuume ekkoo sanayyuu isa fudhate sana isa fudhate mitiiti Maariyaam ishee irraa dhalate sanayyuu ofii Foon isaati. qopheesseera moo qopheessine siin jedhe foon qopheesseera moo qopheessineef. Maariyaamiyyuu isa tuume foon sanas kan qopheesse isu. Haadha isaayyuu isa tuume chaartu miti rakkoon qaban foon qopheesseera moo qopheessine siin jedhe. Ekkoo waaqa waan ta'eef foon sana kan uume iyyuu isadha. Uumeef qopheesse maani garaagarummaan isaa? Abba inna gama sagaleen koo Farahaanin shagalamee seera. Naan deema. Baane. Ayyee. Hin baan fakkaata ustaasa wal jirtu? Akkamitti amalli sagaleen koo bira hin jiru? Hin ciccita sagaleen keessan ustaas. Sagaleen koo jiraa joo kan koo? Keessan ni jira. Okay, sagaleen koo jechisa taanaan rakkoodha. Hayyee haasofsiisaa mee tole neetworkiitu wanna jedhe natti fakkaata. Asirratti joo waan gilxii macaafni nutti himaa jiru. Ni jira. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 5 irratti maal nuun jedha? Foon naa abbamuu naa qopheessite, naa uumte, naa argamsiistetu Yesuus Kiristoos jechaanii jiru. Lakki namummaa isaatu waaqummaa isaatiin jechaara jedhu. Hindee? Akkamitti namummaan isaa waaqummaadhaan jedhaara? Yesuustu foon naa qopheessite jechaara. Yesuus nama hidhaa qaasamuu nama taana. Yesuus Kiristoos namummaa isaatiin akka jechaara taana. Yesuus nama jechuudha. Abbalayyan ta'a. Haasofsiisaa safaraan ijoollee sagaleen koo jiru moo? Ustaaz Injira. keessan ni cicciteetiin as dhufa koppiliinki godhame abbalayyan sagaleen ustaazaa sirra isaan dubbatanii muyitirraan kaane gammaa ijaanni gartanii miti. Taaptaap koppiliinki taasisaa sirra manicha rakkoo qaba fakkaata. Kan ustaazaatti dafeetiin wanna jedha wanti. Okay, sagaleen koo jira amma jamaa. Amma deebitan ustaaza dubbadhaame. Sagaleen isaanii ture as ga'a. Amma deebee jira. Sagaleen keessan ture as ga'a malee deebitan ustaaza. Sagalee ture as ga'a. Hagamma muyti irraayyuu hin kaane nu bira. Koppiliinki godha abbalayya. Ustaaz Farhaan dubbadha. Biisiin ta'ee jira jooko saniif hin cal jedhe.
إيش خلاص انا في سياره بستنيك هنا. غير مجوز رو سوا سوا وين؟ انا رو تعال. الو اوه انا بجيب سياره هنا. ما جيت. والفالما جرتو والبرسيسا جرتو. لا والبرسيسو ما له الفلميدي والبرسيسو جرى بالقافني والبرسيسا جرى. Aha. Macaafa qulqulluu fi quraana irraa wal barsiisaa jirtu. shagalamu jira waan ta'eef mee yoo isaan dhufanitti kennaatinini gaafii takkaan isin gaafadha baay'ibilii keessa macaafa fakkeenya boqonnaa 8 lakkoofsa 22 irra jiru kanuma ustaaz Farhaan dubbatan sana Waaqayyo jalqaba hojii isaatitti hojii isaa isa bara durii sana hundumaa dura na uumee jedha. Eenyu uumame Waaqayyo hojii isaa isa bara durii sana hundumaa dura na uumee ani jalqaba bara duriiti utuu biyyi lafaa hin uumamin aboo irra kaa'amee jedha. Waa eenyu dubbata sil'oom wanti kun? Silaam. Aboo isa lafarraa bari biroo. Qoyya abdii ati qoyya yeroo tokko obsi. Silaam. Hin dubbisa dhageeffadhu yeroo tokko. Waaqayyo jalqaba hojii isaatitti hojii isaa isa bara durii sana hundumaa dura na uume. Ani jalqaba bara duriitti utuu biyyi lafaa hin uumamin aboo irra kaa'amee jedhe. Waaqayyo wanta kana waa'ee eenyu dubbatutti jira iddoo kanatti. Lakkeen hongeela dubbisee hin binne waan ta'eef iddoo kana hubadhee dubbisee hin hubanne. Ati osoo biyyi lafaa hin uumamin dura eenyutu jira jetteetiin hin amanta? Waaqa jira kamaa. Waaqa waliin jira. Jechuun waaqa osoo biyyi lafaa hin uumamin dura na uumee kan jedhu kana hoo eenyu jettee amanta? Daawit abbaa kana macaafa fakkeenyaa kana barreesse moo qaama mootiyyuu waan hundumaa dura uumameetu jira? Amma achirratti sagalee sana eenyu akka dubbataa jiru hin beeknu amma. Yeroo tokko tokko raajoonnis hin dubbatu waan ta'eef. Raajoonnis hin dubbatu. Ustaza dubbata. Eenyu akkaataa jiru hin beeknu. Biyya lafaatti aanee immoo kan dhalate maal si jammar kun Waaqayyo. Si jalaa taa'ee sodaadha biisii taa'aa jiraani. Ani baay'ee tuufee dubbachuun adda abbaa kidaan ergatuu jiran tun jara fichiise natti tola gaaffii biraallee hin ta'edha. Abbaa kidaan mee tokko tokko barreessa. Gaaffii wayii jara gaafachuu barbaada waan ta'eefidha. Ortodoksii waan ta'aniif sirriitti nama barates jedheen abdii qaba. Abbaa kidaan tokko tokko barreessa. Lakkoofsa tokko barreessaan isin seensisaa. Peenteen macaafan dubbistu isaa ortodoksii malee. Lakkii wayirraa isaan gaafachuu barbaadeetan inni malee peenteen isin dubbisu. Peenteen garuu yeroo baay'ee wanti isaan godhan lallabuma osoo hin taane jarri xiqqoo ishii caffaraadhuma kan jarri baay'isan jechuudha. Sanumaaf xiqqoo ishii jarraa goruu barbaade. Jara kana waan hin gaafadhu hin qaba yeroo baay'ee. Okay. Maaltu nageessi laayyo. Eesumti tuqee wayan tuqee miti. Garee. Yaa abbaa kidaan ergadhaa tole. Jarri peenteedha Ameerikaana baay'isanii jarri gammannee irraa jedhe. Garee. Ooyyamte. Nagaa. Silan baranneefu bakka barnoota baay'ee silan qabneefu gaaffii baay'ee sin qabu ani daddafeetan bu'a. Gaaffii xinnoo ishii si gaafadha. Gaaffii xinnoo ishii si gaafadha. Ishi na gaafata ishi rakkoon hin jiru. Mee gaafadhu beeka silaa jarjaruu jirta. Baay'ee turuun barbaanne beektee Agaafatu. nama na seensise malee ani mormii akkasii kanan jaaladhu beektee namoonni baay'een gaafa mormiin akka kanaa ta'u oromummaa dagatanii amantiidhaan wal dhiibuu keessa galu. Ayyee gaafadhu inshaalla namoonni baay'ee taa'aa jiru waan ta'eef gaafadhuti. Amma kanti isin irratti walii galtan kanti isin dhamaataniif kanti nuyi dhamaanuufi. Dhimma lubbuuti miti. Dhimma lubbuurraan kan hafe wanti biraa wanti barbaadnus wanti eegnus wanti kadhannuufis jira. هو ما في قول هو قول لا انا مشغول يلا طيب هاي مال جته Gooftummaa lafarraa yoo ta'e aangoo lafarraa yoo ta'e hojii lafarraa yoo ta'e
Tole. Isa kana amantiinis baay'ee jiru, aangoonis baay'ee jiru, hojiinis baay'ee jiru. Isa kana warri qaallus waan baay'ee gochaa jiru, warri ortodoksiis waan baay'ee gochaa jiru. Isa kana yoo waan amantii namaan kana sana jedhee waan qooduu baadhe amantii lafa kanarra jiru atuyyuu beekta. Amma namni baay'atu baay'achuuf jira. Ayya. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 5 kaastee immoo yoo dubbiste aangoo lafarratti kenname kana isa kaan aangoo dhaloota wal jibbisiisuuf kennamee fi isa kaan aangoo dhaloota billaa wal ficcisiisuuf kennamee fi. Ayye. Kanaaf ani dhugumatti karaa mootummaa waaqayyootti galan islaamummaadhaanis ta'e karaa ortodoksummaadhaanis ta'e karaa kamotoo ta'e karaa kana hubadheen dhufee mootummaa waaqayyoo argadhee kadhachaa jiras amanee jiras abdadhee jiras eeggadhee lakkaawwadhees jiras otoo dhugumaan achiin ta'e raagaa qabatamaa jira ta'e achiin illee karaa mootummaa waaqayyootti galu makiinaaf fooqiidhaan waan kamii waan jijjiiruu hin qabu ani beektee dhaloonni kamillee kanaaf malli qophiin adeemsi yaadni malli jiru. Maal jechuudha naan galleen? Amma gaaffii namartaartamoo? Gaaffii kan kettifuu fi qaxxitaadhaan yaada dheeressite. Gaaffiin koo inni ijoon bari. Aangoo isa lafarratti kenname kanadha moo guyyaa firdiifidha kan ta'e nuti amannee jechaa kooti ijoon bee. Guyyaa dhumaadhaaf. Guyyaa qiyaamaaf immoo guyyaa firdii fi mul'ata Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 21 kaasee yoo dubbiste abbaan firdii hundumaa harka ilma isaatti dabarsee kenneera firdii faradu tokko iyyuu hin qabu jedha akkamittiinidha akkamidha wanti kun. Ati firdii Yesuus Kiristoos anumna kooti mobaa gochuu hin danda'u akka abbaarraa dhageetti nan faradaa jedha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 5 wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 21 achi gabbuutee lakkoofsa 30 dubbistee jirtaati. Moo gubbamatti dhaabbate? 21 dubbisi 21 dhagee dubbisi. 21 jettee 22 3 4 5 6 jedhe 30 irratti xumurama jechi Yesuus xumura irratti waan inni dubbate sanii maal jedhe anumna kooti mobaa gochuu hin danda'u. Akka abbaarraa dhageetti nan faradaa ani firdiin koos qajeelaadha jedha. Akka abbaarraa ani humna kootu namaa gochuu hin danda'u jedhee dubbatee jira waan firdii irratti. Kanaafuu Yesuus Kiristoos firdii godha abbaan itti kenne jechuun akka abbaarraa dhageetti faradaa jechuudha. Sunumtuuyyuu guyyaa qiyaamaatiin dura. Guyyaa xumuraatitti ammoo aangoo dabarsee erga kenneen booda xumurri ta'aa jedha macaafni. Guyyaan qiyaamaadha erga inni aangoo dabarsee abbatti deebiseen booda guyyaan xumuraadha ta'aa jedha. Guyyaan xumuraa osoo hin gahin dura akka abbaan jedhetti faradaa jedha malee. Firdiin darbee harka ilmaatti hin kennamne kaa? Hin kennamne ganaa kennama. Ganaa gaafa kennamu sun ammoo akka macaafaatti siin jechuu kooti. Gaafa kennamu guyyaa qiyaamaatiin dura. Gaafa guyyaan xumuraa gahu ammoo Yesuus waan tokko keessaan qabu. Mammaratee ta'a akkuma anaaf siidhaa kana jechuudha. Kan ammoo anaa miti macaafaatu jedha. Ganaa kennaman jedhu bar. Kennameera jedha bar. Biroo kennameera jedha bar. Eessatti kennameef? Dubbisi kaaree baasiiti ammas harka hoo jiraate. Okay, amma eessa jira eessatti faradu jira. Guyyaan qiyaamaa masaatii kan qiyaamaa keessa jirra moo nuti? Ila guyyaa qiyaamaatti guyyaan firdii dhufuuf jira mitiire? Dhufuudhaaf jira akka abbaarra dhageetti nan faradaa jedhe malee Yesuus. An humna kootiin obaa gochuu hin danda'u akka abbaarra dhageetti nan faradaa jedhe beeki. Kanaafuu ila sittani mabar nuti kanti nuti hamannee fi islaamummaanis kan amaneef guyyaatti haalshan kan uumaa safaraa yeroo takkatiin agarsiisaa dhiifama wajjin Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 21 irraa kaasaatee haa dubbifatu. Aga lakkoofsa 30dha. Lakki 21 dubbisiitii dhaabadhati rakkoon qabu. Maal godhu dhaabanna rabbiin nu dhabe wayi miilli nu cabe moo? Dubbisi amma barbaadettu ishii macaafa qulqullootoo dubbistee immoo bar. Macaafa qulqullootoo dubbistee fixxee immoo bar baay'ee gaariidha. Dubbifamee dhumuun malee. Macaafa dubbifnee dandeettii ogummaa dubbifamee dhumuun malee otoo dubbistee fixxee immoo baay'ee gaariidha. Dubbisnee finnee jirra saniif hin rakkatin abshir dubbisnee finnee ittiin jirra. Lakkoofsa 21 irraa aga 20 aga 30dhaa dubbifna Ustaz Farhaan waa Yesuus jedhe san Yohaannis boqonnaa 5 jechuudha. Amanatti dawalamee Ustaz cinqaan jira gidduu. Abshir. Way yaada namaan dubbifamee dhuma nan fakkaanne garuu macaafi qulqulluu wangeelli. Yeroo takka obsimee haa dubbatu macaafni haa dubbatu. 521 irraa kaasee dubbisaa? Akkasii. Akka 30 dubbiste.
Aye. Suutaan dubbistanii hiikachaa deemna. Aye burte mee obsi inshallah de. Ishi abbaan warra du'an kaasee akkuma isaan jiraachisu ilmis immoo warra barbaadu hin jiraachisa. Warra badan. Warra badu. Warra barbaadu jedha. Warra barbaadudha warra badu miti. Satti baddaan miti. Ishi abbaan itti fufu ustaz. Itti fufaa. Abbaan ofii isaatii homaattu hin faradu. Firdi hundumaa harka ilma isaatti kenneera malee. Hundinuu abbaadhaaf. Itti fufaa. Hundinuu abbaadhaaf ulfina akkuma kennanitti ilmaafis ulfina haa kennan. Ilmaaf ulfina kan hin kennine abbaa isaa ilma isaa ergeefis ulfina hin kennu. Achi boodaanoo. Dhuguma isinitti hima dubbii koo dhagee isa ana ergeetti kan amanu jireenya bara baraa qaba. Inni du'a dubbii koo dhagee isa ana ergeetti kan amanu sirriitti hubadhu abdi. Jireenya bara baraa qaba. Inni du'a keessaa gara jireenyaatti darbe malee gara firdii hin dhaqu. Okay. Dhuguma isinitti hima yerichi warri du'an sagalee ilma waaqayyoo itti dhaga'an dhufuuf jira. Ammumayyuu dhufeera warri isa dhaga'anis hin jiraatu jedha. Akka silaan dhageenye illeedha hayyee waggaa 2000 ta'ee jira kunillee rakkoo miti itti fufaaf safarhaan. Abbaan ofiima isaatii burqaa jireenyaa akka ta'e akkuma kanatti ilmi isaas immoo burqaa jireenyaa akka ta'uuf isaaf kenne. Asirratti numa afaan Oromootti akkana godhe malee abbaan ofii isaatii jireenya akkuma qabu ilmaafillee jireenya kennee jedha. Jireenya kennee jedhee. Lakkoofsi 29 malee na dubbisa. Lakki ani kana qixxeessi dheeressuun barbaanne bar gaaffii baay'een garee dhiisi nan bu'an koomentiinis arrabsamaan jira waan ta'eef warri nama koy dhaabaddu koy ka ati xumura amma soddomaatti xumura ennaan itti ufta waa'ee kana hin dinqifatiina warri du'anii awwaalaman sagalee isaa yeroo isaa itti dhaga'an hin dhufa isaan awwaala keessaa hin ba'u warri waan gaarii hojjetan jireenya argachuudhaaf hin ka'u warri waan hamaa hojjetan immoo firdiitti dhiyaachuuf hin ka'u. Yesuus itti dabalee ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u abbaa koo irraa akkan dhageetti nan farada. Kun arguu jirtaa miti dha basii fide kun humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhe abbaa irraa akka dhageetti nan faradaa. Firdi Yesuus faradu wama Waaqayyo dubbate san dubbachuudha jechuudha. Siigaltee Waaqayyo akkana jedhee namatti geessuudha malee kan biraadhaati miti jechuudha. Kunoo siigaltee amma. Yesuus humna isaatti homaa gochuu hin danda'u kunoo. Koomentiidhaan nu arrabsa. Namni arrabsu nam tokko akkana arrabsine yookaan komentii mukaa cufsiisaa wala ta'uu baate. Komentii cufaa ta'uu baate. Garee. Yoo fursaa qabaatan. Deeqama muraasaa isaanis baay'ee fursaan qabu. Warri komentii adaba godhadhaa yookaan komentii cufnaa adaraa keessan. Tokkoffaan namoota waa barsiisuuf dhufne malee arrabsuudhaaf hin dhufne yoo nu arrabsanis yoo nu tuqqeessanis obsaayisan. Tole inni asirratti yoo barbaade ofirraa deebisuus danda'a wallaalee miti qacal jedhu yoo arrabsaa jiraatan jechuudha akka arrabsaan jira garuu an argaan jira. Lammaffaa immoo komentii cufuurra isin taa'atii subhaanallah alhamdulillah allahu akbar jettanii saaftanii isin jalatti maaliitti zikrii gochaadha soomaa jirtu miti amma waan biraa saaftan ajiriitti argattu iyyuuti yoo. Afkaara godha jazaakumullahu khairan waan barreessan baay'eetu jira. Akkasi mee abdi. Maali garee bari dubbisi akkamittiin ittiin daballu irraan irrees nu bar haqa jiru haasofna ila nuti ilmaan nuti Oromoodha ilmaan baarentuuf baaren ilmaan Booranaaf baarentu Oromoon ilmaan lama qaba nuti amantiin kan abbaati Oromummaa waliin qabna amantii addaan qabna ati lubbuu kee oolfachuuf amantii ani lubbuu kee oolfachuuf amane waan wal nu arrabsiisuun qabu waan wal nu qeeksisuun qabu dhugumaan immoo dhimma lubbuuti dhimmi nuti amanneef malee dhugumaan ani otoo lubbuun koo karaa sana oola ta'ee dhuguma lubbuu koo karaa amantii islaamummaan ol fadhatoo ta'ee har'a kanaan islaamummaa fudhadhaa jechuudha. Atillee ilaamee abdii koo kaasii xumura. Malaan miti amantii kan fudhatamu ragaadhaan malee ragaadhaan nutti haasa'itti ragaadhaan haasofnee inni dhugaa qabu dhugaa haa kennu dhugaa walirraa fudhannu si galee. Amma Yesuus Kiristoos nama ta'uu isaatti mormii qabda moo? Yesuus Kiristoos waaqadha ilma Waaqayyooti. Ilma Waaqayyooti malee nama miti? Nama miti. Yohaanis wangeelirra kan jiru nama kan jedhu ofiisaati Yesuus Kiristoos namadha ofiin jedha. Gooftaa Yesuus foon uffatee karamatti jedhufe malee nama miti.
mee cal jedhe ka burtee ko maali bareedduu kenna obsiyaadhu. Giftii komii callismee yeroo takka burtee callismee. Abdi wooyyee Iyyesuus Kiristoos ofii isaatti nama kana hin jedhee akkami. Kootuuti amma akka goonu. Maal goona mee ragaa walitti fiduu jira qoy maal goona dhiisi yaada booddeetti deebina dhumarrannaa wal finnee wal dadhabsiisnu yaada moo waraabsutti deebina. Amma waan ragaa jiru. Qonna shannaqime. Ila wangeelaa fi quraanaani. Isa ammaa kam gootaree jedhe qoy nama miti ka jette Yohaannis wangeelirra ka jiru sana akkam gootame. Isa kam? Yohaannis wangeel boqonnaa 8 lakkoofsa 40 irratti ana dhugicha isa waaqayyo yoo biraa fidee dhufe nama akkasii na ajjeesuu barbaaddu ree jedhe Yesuus Kiristoos nama akkasii na ajjeesuu barbaaddu iyyuu jedhe. Kan tinni nama ofiin jedheef